Karoorsitee guyyaa kana kanan dalagaa, sa'aa tana tanan dalagaa, sa'aan laaqanaa fi hiraatallee odoo keessaan hafne, sa'aa boqonnaa hunda wajjiin karoora keessa galchitee katabdee fixxee, baatii 3tti waan kee fixattee biyya san irraa baata. Yoon kaan viizaa deemtee haroomfatta. Siifuun haroomsitu biyyi gariin. Biyyi nuti viizaa sii amma amataan lakkooytee nuu kennite, ta maqaan sii Aakhiraa ja'antuun, viizan isiin haarayoom. Waan isiin nama rifachiiftu irraa du. Abbuma fedhe sheekii shariif viizan siin haaroomuuf. Dhumnaan baatee qofaati biyya sana irra. Gina umrillee hin deebitu ammas. Khuruuj bilaa awdaa wa maal jedhanii kan Suudii tokko. Miskiina Suudii wallaahi. Ijoollee teenyaa beekaa beek. Khuruuj awdaa fi khuruuj bilaa awdaa jira. Miskiina. Bilaa awdaa kun qiyaamuma khalaas, Suudiin gartu godhaati jechuudha. Guyyaa san booda khuruuj bilaa awdaa qiyaamattillee Suudiin gartuchi booda. Gaa yoo hattee maqaa jirjiirtullee zamana kan ashaaraa jira. Dur namni hatee deebi'a. Khuruuj bilaa awdaa jechuun kami ni beektaa? Ka duniyaa irraa baanu kana. Khuruuj bilaa awdaa kana kan duniyaa irraa baanu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yeroo gatiitti godhee "Wal asri innal insaana lafii khusri" jedhe. Asriidhaan kakate, yeroo asrii saafayaa ta asrii salaannu tana. Salaata asrii yeroo kanaan kakate. Maaliif? Yeroon tun gatii qabdi jechuu isaati. Xumura guyyaa waan ta'eef guyyaa bareechinee guyyaan xumuruu qabnu. Wal fajri jedhama. Fajri bariisaa, subii bariisaa kanaan kakate Rabbi. Bariisan kakatee, asriin kakatee, wanni jidduu tana asitti dhumetu. Fajriin eegallee asriin xumurree beeki guyyaa. Ibaadaa fajriitiin salaatul fajriin eegallee salaatul asriin guyyaa xumurre. Kan yeroo tanaan kakate Rabbiin. Qaalii gatii itti godhe yeroo tana. Yeroon gatii qabdi. Rabbiin waan gatii qabduun malee hin kakatu. Wannummaan inni ittiin kakatuuf bakki tun gatii qabdi jechuu akka namni beekuuf. Kana qofaami, "Walleyli idaa yaghshaa wannahaari idaa tajallaa." Hunda kakatee bar. Halkaniin hin kakadha. Yeroo inni dura golgolaawe san maghriba saafaya jedhaniin. Aduun dhiitee galgala loongalee mistijaaba. Jarri keenya hoggaa ooyiruu haramu. Darasuu ni beektanii isin warri biyya darasii qaba Harargeen kun, yeroo haramu, yeroo dongoru, yeroo hakaafu ni darasha. Aduun dhiitee galgala loongalee mistijaaba. Aduun dhiitee hin deebine, waa xiqqoo mirga saama. Aduun hin deebitu, dafeetiin harka saamaa jeeba. Dhiira bara darashaan darashaa laafaan seenati. Aduun dhiitee galgalaa loongalee mistijaabaa jedhe, yeroo magriiba loongalu kana mistijaaba jedhanii. Aduun dhiituun deebitu, waa xiqqoon harka saamaa jee bara. Waan fokkataadha amma kun. Yeroo saammadhu, aduun dhiituun deebitu, harka saamii saamii dafii waan godhuu qabdu godhiidhaa bar. Darashaa bar. Miskiina wallaahi. Darashaan fayyadanii isin. Darashaan mirga deema, yaaboo mirga koo gadi hin dhiisu. Darashaan mirga deema. Yoo mirga koo gad dhiisee warri keenya nan dhiisu je. Mirga qaba namni. Abasii galaa waa dhaamaa deema darashaan kun. Asii galaa waan darashaan dhaamu. Hogguma humna dhabe darashee hakaaffii keessatti haasawe guungumeetu. Asii galee ni gungume gaafa san. Aduun dhi asalaali ati. Aduun dhiiteen deebitu, waa xiqqoon harka saamaa jeetu. Maal jechuun? Saammachuun qaba, aduun seenti waan hin deebineef saammachuun qabaa jedhe. "Walleyli idaa yaghshaa wannahaari idaa tajallaa." Guyyallee dubbatee bar Rabbi. Guyyaan kakatee, bariisaan kakatee, halkaniin kakatee, fajriin kakatee, dhiha aduutiin kakate. Maal jechuun? Bakki kun gatii qaba jechuudha. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waan kana nu barsiisanii, "Nicmataani maghbuunun fiihaa kathiirun minan naas." Godhii lama namaa keessatti masluufame, keessa sanafii ta'e dagame jedhe, fayyaa, boqannaa jedhe. Namuu boqannaa hanga tokko qaba. Akkanumaan gizee garii uf wareersina malee namni yeroo dhabe biyya Afrikaa kana keessa, taaddaagii agarooti Afrikaa illee itti dabali, namni yeroo dhabe tokko nin jira yoo naan jee ani irraan qeebalu. Ani irraan qeebalu. Yeroo nuti dhabne takkallee nun jirtu, yeroo karoorsuu dhabne yoo jenne malee. Yeroo yoon karoorsine irraa fayyadachuu hin danda'an. Zamana tokko hanjamallee jedhan hin beeynu, boqannaan tuni ni boqanna jettee jedhan. Boqannumaanu. Isin amma ni boqattanii mi? Boqannaan guyyaa tokko saboo nuti yoo maan boqannee jette. Haa boqonnurra wal taatee duuba eessa boqannaan dhibdee amma. Waan jedhaniif illee hin beekne, mee gama Itoophiyaa kana deemaa jedhan. Waan nu arrabsuu jedhanillee boqannumaa boqannaa barbaadee eessa dhuftee jedhan, Afrikuma kanaa wal lallaaltee Itoophiyaa deemaa jette. Maal abbaa isiitiif nu bira dhufte illee hin beekne, ammoo haasawni akkas jedha. Ani amma namni Itoophiyaa jiru kun yeroon dhabe yoo naan jee, nama muraasa yoo ta'e malee, yeroon dhabe yoo naan jee na sobuu hin danda'u. Yeroo tiyyan karoorsine yoo jee immoo irraa hin qeebala danda'u. Yeroo ittiin fayyadanne akka barbaachisutti karoorsinee ittiin fayyadanne yoo jee anarraa taakka waan ta'eef nin beeka sandu. Ni'imaa nama namaa keessatti dagamaa jee, fayyaa namni keessatti gowwoome jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo fayyaa qaburraa fayyadatuu dhabee dagame jee namni duuba. Namni fayyaa dhabe guyyuma dhukkubsate waan dogoggore beeka. Yeroo isaa dabarte akkam fayyadatin beeka. Fayyadamni immoo fayyadamni waan namatti himee dhufuumi. Akka ajalaati. Fayyadamni karoorsee sitti himee dhufuu beeka. Ati ufumarratti gartaa beeka dhukkuba. Namtichuma kalee nagaan fiigdu har'a namni gaariin si dhiiba yoo fedhe. Hin beeytu, beeka, halkan tokkotti beeka. Harka keenya hin jirtu takkalleenu, harka Allaha jirtu. Yeroo fayyaa qabnu itti fayyadachuun dirqama ta'a. Gaafa dhukkubnee nu fayyada. Wanni ati gaafa fayyaa qabdu hojjette gaafa dhukkubsatteef bakka sii bu'a. Yeroo boqannaa jedhan, boqannaa yeroo faraaga jedhaniin Arabni, boqannaa jechuun yeroo banaa ati qabdu jechuudha. Barataan yeroo kan banaa qabame, barataan isaatu beeka, Ammaar kiyyafaatu beeka akka itti boqataa ture, yoo carraa argate isinitti himu. Isin mee barataan kun yeroo kam boqannaa qabdan? Akkanuma ilaalame. Irra guddaa yeroo keessanii eega ganama sa'aa 2rraa xamadamtan ilaa raftanitti xamadamoodha isiniin kun. Moo na gowwoomsuu feetan? Barataa baay'ee yuunivarsiitii takka amma himullee hin fedhu. Baatii takka hulaa san dura deeme. Nin dhufaa, nin deebi'aa, hulaa san duran dabraa. Barataa hammanarra heddummaatu bakka kaaffee takkatti arga. Daqiiquman deemu hunda halkan haga halkanirraa sa'aa 4tti. Waa biyya san qofa taatee bakka hunda taatee ani hin beeku. Sanuu bakki taa'an bar waa bakka bareedduu akkasii mi xaasaa niidoo. Xaasaa niidoo kukurfaa tokko beektaa kana tatta'an. Irra taa'anii shaayii dhuganii waa dinnichaa nyaatan. Xaasaa niidoorra. Tarreen tun hoggu takka kursii san an banaan garre haga halkanirraa sa'a 4tti. Ganama yoggaan deemus namni numa jira. Guyyaa asrii yoggaan deemus namni numa jira. Gaafa garii gizeen soomana taraawiya salaannee galgala sa'a 4 hoggaa gala deemnus bakki sun guutuma. Ijoollee wajji deemnu sa jaraana, ijoolleen tun yoom qaraatii hin jeentu. Amma ijoolleen tiyyalleen amma arfaan akkanuma qaranii dabranii hin jedhu. Kolkol obbooti Yesuus waa akkanaa hin jedhu. Amma si gara wanni sun amma qaraati moo maali wanni kun? Umrii namni bakkuma kaaffee ta'a. Akki nan arga sun yoo asis jiraate yeroon dhabnee jechuun naa galeetu. Yeroon akka jirtuun naa galatu. Yeroo Rabbiin itti kakate faraaga jechuun yeroo xiqqoo banaa qabu. Yeroon amma yeroo barataa kanarra yeroo barsiisaa irra rakkattii beeku. Barataa kanarra amma barsiisatti irra rakkattuudha. Barsiisa irras kama sanii olii yoo fedhe ka biyya bulchu sanitti irra rakkattuudha. Oduma rakkataa deemtu ka fiixa gubbaa jiru sun yeroo nyaatuuf yeroo rafu dhabatu. Yoo nama gariitii hogga xiqqoo boqatantu dhufa jechuu eega amma dargaggeessi kun. As booda boqonnaan ati eegdu hin jiru, sitti micciiraa deema malee. Amma sii galaa. Xiqqoo bubbultee waa darajaa reefuu namni itti kufa jasan kolkoloo aduu har'aa tana booda kufiinsa dhagu an gurra kanaan ture. Bakka san bira hoggaa dabarte hojii barbaaddaa, jaartii barbaaddaa, mana barbaaddaa, ni rakkatte moo sirraa xiqqaate? Yeroon siif xiqqaatte moo sitti rakkatte? Sitti rakkataa deemtii kata bilaa si hima. Hojii barbaada deemtaa, hojii barbaaduu yaa'ii takka. Jaartii barbaaddaa, jaartii barbaaduu yaa'ii takka. Mana barbaaddaa, mana barbaaduu yaa'ii takka. Mala barbaaddaa, mala barbaaduu yaa'ii takka. Fala barbaaddaa, fala barbaaduu yaa'ii takka. Mastaawaqaa barbaadurraa baatee mana ol seennan irra jabaatte malee irra laafnee beeki, gaafa mastaawaqaa laaltee galturra wayyaa. Irra jabaattee beeki. Akkanumatti deem, lakkuma ol deemtuun fuudhamaa deemta. Hanga guyyaa fannifamtu ga'utti. Miskiina wallah. Kata biraa si himaa. Gara fannifamuu achi deemta malee gama raahaatiin deema jedhamni gowwaan akkas ta'uu yaadu ni jira duuba. Bayi kana keessaa. Har'a irra wayya yeroon siif. Waa hunda dhaqqabda har'a inshaallah. Lakka ol deemtun atii ol deema malee umriin jalaa gad deemti. Ati ol deemta, dandeeytiin gad deemti. Ati ol deemta, wanni hundi gad deemti duuba. Ati guyyaa idaata, wanni gad idaati. Lakkoofsi gad deema. Beekta akka akkas ta'e. Lakkoofsi kee gad deema. Umriin, humniti, ilaalchi hundi gad deemaa deema. Rabbiin akkana irra nu kaaya. Gatii nutti hime, gatii yeroo. Lan tazuula qadamaa abdin yawma alqiyaama hattaa yus'ala an arba'in an umrihi fiima afnaah. Namni guyyaa fuula Rabbii dhaabbate akka muslimatti sitti haasawa. Akka nama Rabbitti amanee, akka nama Nabi Muhammaditti amanee, akka nama Qur'aana Rabbitti amaneetti sitti haasawa. Akka falaasifaatii mi, falaasafaa mi. Tokkicha qalbii uume, ruuhii namaa uume, ka waan isii dawaa qabdu beekuuf san isarraa hin sitti haasawa. Alaa ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiiful khabiir. Cufti falsafaa, cufti falaasifaa, falaasamaa tokkolleen ruuhii namaa wajjin fudhatu takka takka malee. Ta ruuhii wajjin wal fudhattu abbaa ruuhii uume, ka waan isiin feetu uume Allah subhaanahu wa ta'aala. Wanni falaasama jedhanillee yoo kanaan wal makatte irra bareeddi duuba. Falaasama goggogaa anatti dhiibuun amma bu'aa hin qabu an na biratti. Namni guyyaa qiyaamaa fuula Rabbii dhaabbatu waa afur odoo hin gaafanne qabxii afur ulfaattu fuula Rabbiitiin deemuu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duraa umrii tee maaliif fixxee? Umrii tee waan itti fixxe ammuma tolfadhu, katabadhu. Maal wanni ati umriin kee irra dhume? Waan duniyaa fayyadu moo waan akhiraa fayyadu? Reefu xarafaan qissaa gurbaan tokko isheen sheekiin himan dhagee jira ustaazi tokko. Katti gammachuu qabu ustaazni sun. Har'a kara akka haala kanatti deebi'uudhaaf gammachuu akka leeylatul qadrii itti dhagayamaa turre xiqqoon irraa dhaqqabe ustaaza san. Waan nama akka ije Umar bin Khattaab namni gatii islaamummaa beeku nama jaahiliyyaa dhandhamee jedhu. Waan gaafa wallaalaa san nama dhandhameetu gatii islaamummaan qabdu beeka jedhe. Umrii tee maaliif fixxee gaafatamaa? Umriin teenya gaafatamtuu ta'uu beeka. Horii maalitti findhee horii keenya eessarraa baafnee eessatti kenninee fuula Rabbitti ni gaafatama. Dargaggummaa tee maalitti fixxee? Laal umrillee gaafateet umrii dargaggummaa kophatti gaafate. Yeroo lamatti deebi'e. Umrii akkami fixxeen gaafii tokko ta'ee umrii dargaggummaa yoo maalitti fixxee? Bakkiti namni itti fashalu, itti milkaa'u, bakki jiruun namaa itti karoorfamtu, itti diigamtu dargaggeessumma irratti. Katabii kana hin dogoggorin. Guyyaan ati karaa qabattus asirratti. Yoo mirga yoo bitaa guyyaan ati qabattus guyyaa kana. Wa asxaabu shimaali yoo wa asxaabul yamiin. Guyyaan ati gortus guyyaa kana. Murteessa jiruu teetiif dargageessummaan. Tanaaf Rabbiin gatii itti godhee guyyaa qiyaamaa warra gaaddisa arshii jala taa'u washaabbun nasha'a fi ibaadatillaah. Dargaggeessa ibaadaa Rabbii keessa guddateetu caayaa gaaddisa arshii jala taa'a guyyaa qiyaamaa jee Rabbiin yeroo tanaa yeroo jabdu. Dargaggeessummaa maaliif fixxe? Horii kee eessarraa baaftee eessa kennitee? Umrii tee hoo maalitti fixxee? Waan kanarraa ilmii tee hoo barnoota waan baratte maal itti hojjette? Gaafii afran tana fuula Rabbitti gaafatamna. Tana gaafannu malee gaafatamnu malee miilli tokko hin sosso'u jedhan dirree qiyaamarraa. San keessaa gaafiin cabtuun har'a nu laalchiftu cimtuun dargaggeessummaa maaliif fixxee umrii tee maaliif fixxe kajuu. Umriin jiruudha. Jiruu teenya jiruu amma jiraannu tana umriidha. Yabna Aadam innamaa anta ayyaamun jedhan salafi tokko Hasanul Basriin faan. Yaa ilma Aadam ati bar guyyootaa jedhe. Ati bar guyyoota muraasa tokko jedhe. Kullamaa dhahaba yawmun guyyaan tokko hogga dhufee dabru umrii teetirraa guyyaa tokkoo dabraa beeki jedhu. Anuu akkasitti hin laallee beeki ani amma sitti haasoo kunu. Daguu qabna daguu keessa jirra. Ati guyyaadha. Guyyaa har'arraa amma umrii teenyarraa cinaa guyyaa duruu fuunee amma du. Ati guyyuma lakkaa'amu kana jedhe. Guyyaa 1000 ka sii qabame guyyaa 1000s ati guyyuma 1000 jechuudha. Amma isinii gala dargaggeessa kiyya. Barattoota, barsiisota, ummata. Haasaan loqonni kiyya isinii gala moo akkam? Moo ishee jamaal haa tarjamaa naa godhani? Eegaa bilaash wal laffaa'isuun gaarii jechuuf hin jee. Duuba nama akka nama dubbiin galeefii natti hin fakkaatu dhuga isin laalu maaltu akkanatti fide? Moo amala biyya keessaniitu akkana? Nama mataa sossoosu tokko hin garre, nama seequ tokko hin garre, maali wal mufanna moo wal siman? Awwaan isin mufachiisanii qaba as dhufuuf. Naan galle egaa cal'eessi kun cal'ooysi waan biroo nama agarsiisa akkan an beekutti. Akkam goona ree dubbii kana? Eemee akkanumallee haa areeratti qaba. Ee miskiina wallaahi. Nuti yabna Aadam innamaa anta ka ayyaam jedhu. Ati guyyuma jee. Guyyuma lakkaa'umu kanaa sii uf beekii jee bar. Nabiin keenya akkana nu barsiisan sallallahu alaihi wasallam. Ightanim khamsan qabla khamsin jedhan. Meeqa jaloo dhaggeeffadhu. Waa shan saammadhu odoo waa shan sitti hin dhufne jedhe. Laal waa shan saammadhu hujirra oolfadhu odoo waa shan sitti hin dhufne. Dargaggeessummaa kee saammadhu odoo dullumti hin dhufne. Fayyaa tee saammadhu odoo dhukkubni hin dhufne. Jiruu tee saammadhu odoo duuti hin dhufne. Amma sii galee? Duruma tee saammadhu odoo miskiinummaan hin dhufne jedhan. Waan dhufu hin beektu. Ati amma har'a dureessa waan boru dhufu hin beektu. Ati immoo har'a fayyaa qabda waan boru dhufu hin beektu. Har'a immoo dargaggeessa waan boru dhufu hin beektu. Har'a fayyaa qabda waan boru dhufu hin beektu. Amma sii galaa? Har'a immoo fayyaa qabda duuti guyyaa dhuftu hin beektu. Waa shan dura waa shan saammadhaa jedha. Haasaa kana bara amma dura dhageessanii bara. 10 yoo dhageesse 11 godhadhu kiyya kana. Guyyaan faayidaa qabu ammoo guyyaa dhagayanirra guyyaa hojiitti hiikanidha. Tanallee hin dagatin du. Waa shanan san keessaa har'a horii qabdanillee yoon isin ju'uu baadhe durumallee hin qabnu horinaa fi isin amma gana horuu deemna. Kana hoo kanaafi ni horraa abshiir. Guyyuma horree akka waliin ganne immoo. An tanuman dhaammadha malee horiin sirraa shakkii hin qabu sheekan xaalibu sheek Jamaal. An akka namni kun horu shakkii hin qabu. Dhiiroo guyyaa horee akkam nu godhaa sodaadha. Way kaayoo wallaalaa. Way akka inni baratee bakka ga'ullee shakkii hin qabu. Guyyaa barate way kaayoo wallaalaa sodaadha. Masii galaa kanaan sodaadha. Doktor Hamzaa ni beeytanii mi asitti? Maa ustaz? Hangumti beeytan ni beeyna jaaree namni biroo maa ustaz? Ni beeytan. Doktor Hamzaa kana eenyu guddise beeytani? Eenyu abbaan isaa ka dura ka hore malee. Jiruu tanarraa Doktor Hamzarraa hagan gammadu Rabmoo tokkichaa beekatu. Namni kaayoo gadi hin lakkisin, namni waan qara'eef beeku, nuti dardarri har'a barbaannu dardara kaayooti. Dardara hizbi qoxoraatiimi kolkolow. Hizbi qoxoraa hin barbaannu nuti. Nama guyyaa hizbi qoxoraa qofa maqaan isaa katabamu. Abaluu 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 fi daftara hafooshatiif daftara qoxoraa kolkolow. Dhiisi nurraa kana ni'uu feenuu nuti hin katabaminii'uu. Dargaggeessa garallee hin barbaannu. Dargaggeessa garaaf kaayoo dagatu. Dargaggeessa bu'aa mataa isaatiif kaayoo dagatu. Horii ciisni tole. Horii yoo ciisni toleef rafaa bula jedha. Harree caffee ergatte dhayxee irraa ooftu malee waraabessaa itti dhufu. Harree caffee eegalte sheeka yoo dhayxee oofte malee. Aduun dhiitee hin beektu waraabessaa itti dhufa achitti. Dargaggeessi har'a islaamummaan barbaadu. Dargaggeessa kaayoo qabu barbaada. Dargaggeessa waan qara'uuf beeku, ka waan naggaduuf beeku, ka waan qotuuf beeku, ka waan horsiisuuf beeku. Dargaggeessa kana ka islaamummaan barbaadu. Namni har'a islaamummaan ama 20 50 booda amantu isin kana qabdi. Isin kana qabdi amma hanga san booda. Nuti warri amma salfii duraa teenyu kun beekaa kursii gama duraanuu ooftan duraanuu deemuuf deemanii haa achumaan gabbayanii jechuudha. Eenyu gowwaa goota kana nuti yoo wallaalle dagaa. Ee miskiina wallaahi. Gowwaa nu godhinaa. Achi kaayaa jettanii yoo gogorsii dura gootan silaa ba'uuf deemanii xiqqoo sabbaraa haa bayanii jechuu ta'e. Warri amma gama duraa ooftan kun hogga kute eenyu qabdi islaamummaan? Eenyu qabdi hin jee? Maaliif ustan? No yoo yes wanni barbaadu. Awa afaan English ka beektan taate. Islaamummaan ama 30 booda 50 booda maga naannoo Asallaa haa ta'u naannoo Itoophiyaa guututti eenyu qabdi? Nu ijaa afaan guutaa. Kana. Amaanaadha. Baallii dabarsaa jirra naaf ishee jamaadha. Yeroo hanga hafte lakkaawwataa jirra. Baallii ilmaanii dabarsaa deemna. Guyyuu kursii dura kana qabnee sheekotii achi kaayaa jennee isin rakkisullee hin barbaannu nuti. Keessummaa biyya takkatti wadaaja hoggaa moolidaa fi kun jiru keessummaa kaaddaman. Hoggaa aanan dhufes ol dabarsaa. Qoriin marqaa bareedduu dhufes ol dabarsaa. Bunni hoggaa dhufes ol dabarsaa jechuun hammaate. Dargaggeessi ala kanaa mufate. No kulli ishee ol dabarsaa. Iyyee warri waa kaaddamu mufate. Laakiin gaa dirqama safuuti. Oluma dabarsa, oluma dabarsa. Booda odoo deeman bofni tokko ka gaddaafaa jawween asumaan as bahe jedhu. Ni qaban ol dabarsaa jedhan. Warra achi taa'ee marqa nyaatu chiraari'e jawween. Nuti akka akkas nu gootan illee barbaadnu. Dhugaa feetaniifi namarra ba'aa taanee qorii aananiitis fuunee marqas fuunee waa hunda bunas fuunee isin agabsullee hin barbaannu. Share barbaanna nuti. Zamanni har'aa zamana share abbaa. Masii galee amma. Bunallee share goonee marqallee share goonee da'awallee share goona duuba. Amma isinii galee jawwee ol dabarsaa jee wadaaja adda ari'e duuba. Dargageessa kaayoo qabuu barbaada. Shamarran kaayoo qabuu barbaada. Bakka Rabbi isa buusetti hujii isaa hojjataa diin isaa kaaddamuu ka danda'u barbaanna. Amma isinii galaa kaayoon anjuu kaayoo tana. Kana nuu lakkaawaa turan. Wa in qaamatil qiyaama wa biyadi ahadikum fasiila akkana jedhanii beek. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam barsiisaan ummataa, barsiisaan duniyaa, wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin bashiiran wa nadhiiran, barsiisaa duniyaa guutuu, barsiisaa aalamaa, yoo sii waa dhaabaa jiru, biqila wahii dhaabaa jiru, qiyaamaa garriin afuufamte. Qajeeloo dhageeffadhu. Qiyaamaa garriin afuufamte sii dhaabaa jiru ka harkaa qabu. Yoo duutis hin dhaqqabin dafii dhaabii jedhan. Amma si galaa? Qiyaamaan eega afuufamte booda maaltu jira silaa? Maal gootaa dhaabda'u? Dafii dhaabi jedhan. Waan hojjalte xumurii jechuudha. Waan dalayde dalagi. Yeroo san saammadhuu laal. Garrii uu jettu yoo dhageessu daftee unkura dhaabda. Maaliif? Yeroo tee saammadhu, ati waan sirraa eegamu godhi jechuudha. Ilaa achi ga'u nuu dhaamanii beeku. Ilaa achi ga'utti yeroo nu barsiisan. Takkaa yeroon isaanii banaa taateen beeku. Wa inna laka fin nahaari sabhan xawiilaa jee Rabbiin. Hujii hedduu qabda guyyaadha. Halkan waa xiqqoo na faarsi je'een. Guyyaa banaan qabu hujiin kee, ajendaan kee hundi guutu. Warri isaanirraa bakka bu'e Abdallaa ibnu Mas'uud, inni la'amqutu rajula an yakuuna faarigan, nama akkanumatti yeroo isaa banaa godhee taa'u hin fedhu jee Abdullah ibn Mas'ud. Nama san hin jibba jee. Hujii duniyaa dalagaa kan jirre, hujii aakhiraa hojjataa kan jirre, nama san hin fedhu jee. Ni jibba jee. Nama yoo waa duniyaa hojjataa hin jirre, yoo waa aakhiraa hojjata akkanumatti taa'u. Warra dhagaa gurraachomsee Hajarul Aswad godhe ala kana. Odoo irra taa'an Hajarul Aswad ta'e. Asii galaa miskiina wallahi asii galaa. Ilillii ababaa ta'ee dhagaa burree godhe. Tishertii gurraachaa, tishertii diimaa, bicaa, orongaadee dhagarra taa'ee dachii'uu bareeche. Teessoo. Hogga tokko irraa ka'e tokko dhagaan sun yeroo tokko hin qabbanaa'u. Hin feenuu beek. Dachilleen hin feetu, samilleen hin feetu nama akkasii. Warra duniyaa irratti ba'aa ta'e, hawaasa irratti ba'aa ta'e, jiruu irratti ba'aa ta'e, jiruun sababaa isaanii qaaloyte, jiruun ee miskiina wallaahi. Nama sii gala amma. Kana arra booda kun nun baasu beek. Abjuun keessa, abjuu tana keessaa bahuu qabna. Wanni baratuuf namni ummata ufii ka dogoggora keessa jiru dogoggora keessaa baasu, hawaasa keessa rakkoo waan ta'e rakkoo san wal'aanu, rakkoo misoomaa, rakkoo hawaasummaa ta hawaasa keessa jirtu wal'aanu, rakkoo hujii hiikee namni taa'u wal'aanuu fi hundi keessa wanni barattaniif saniif itti gaafatama ummataa fuudhuuf. Yoo garriin afuufamte, harka keessan biqilli dhaaban jiraate, dafaa dhaabaa jedhan odoo isin keessaa lubbuun hin baane. Maal goona, ni nyaannaa ganaa? Hin nyaannu. Xumurii waan harkaa qabdu. Yeroo tee saammadhu. Umar bin Khattaab jaarsa tokko Umaarata ibn Khuzeymaa jedhaniin, Khuzeymaa bin Saabit jedhaniin, ooyruu wayii qaba. Ooyruu tee tana maaliif waan dhaabnee jeen Umar bin Khattaab. Yaa Amiiral Mu'miniin, ani dulloome, boru du'a, mana irraa waa dhaabaa jee, bakka waa dhaabnu jirraa jee. Wallaahi la tagrisannahaa jee. Rabbittin sii kakadhe, sirratti kakadhe, dhaabi ooyruu tana jeen. Firraa jaarsi dhaabuu seenu. Umar bin Khattaab gasoo fudhatee wajji dhaabuu seene. Amiiral Mu'miniin ni beeka. Nuti dhaabnee warri nu boodaa nyaate, jaarsa dullacha misraaca ni beektani, misraaca ankaassee misraaca qabatee jaarsi dullachi. Waaqota waa dhaabuuf. Namni itti dhufee, "Adeeroo, maal taatan isin arrallee dachii qottanii?" jedhaniin. "A'aa, yaa ibnii," jee, "غرس من قبلنا وأكلنا ونحن نغرس لمن بعدنا." Yaa ilma kiyya, warri nu duraa abboonni keenya dhaabanii nuti irraa nyaanne, nuti immoo nama nu boodatiif dhaabna jedhe. Waan irra dhaabnu ufu qofaa nyaatuudhaan ilmotti dabarsine. Akkanatti akkanarra warra kana warri islaamummaan itti guddatte. Islaamummaan nama sanafiif bakka hin qabdu beek. Hulaan takka yoo barbaadan sanafummaan, masluufummaan islaamummaa keessaa qaawa tokko hin qabdu. ولا تعجز jechuu jira islaamummaa keessa. Hojjedhu, hin dadhabin, dadhabbiin himatin waan jiruutu jira. Abdurrahmaan Ibnu Abi Haatim Arraazii kitaaba الجرح والتعديل jedhan katabe. Kitaaba duniyaa irratti ajaa'iba. Abu Haatim Arraaziin kun ilmi isaa akki jedhe: "Abbaan kiyya kun hoggaan karaa inni deemus irra qara'aatiin jala deema kitaaba," jedhe. Kitaaba irra dubbisaa beek, waan inni silaa hogga taa'e xinaatii godhu irra qara'aatiin jala deema jedhe. Hoggaa taa'e waa nyaatus anaa irra qaraa jedhe. Ni dhagge laal badala silaa ofii dubbisu, nyaata yeroo fixuu dhabuuf jecha mucaan bira taa'ee irra dubbisa, nyaataat dhaggeeffate. Yeroo haajaa wayiitii mana seenus irrumatti hin qaraa jedhe. Yeroo inni mana fincaanii sagaraa seene ala dhaabbatee irra qaraa jedhe. Ka ufii dubbisuumi beeki, xinaatii ufii godhuumi nam yeroon hangi sun, yeroon sagaraa seenu sun akkamitti bilaashi baddii, yeroo waa nyaadhu akkamitti bilaashi baddii, irra qaraa ilmi. Sanirraa booda bu'aan sanii maaltu argame? Kitaabul Jarhi wa Tacdiil jedhanii cimaa ittiin cimaa kitaaba sheeyni kun katabe. Ifaajee saniitu bu'aa kana buuse. Islaamni islaam ummata akkanaati. Ammallee islaamni waa islaama rakkootii mii beeku. Isin kanaa bar islaamni warruma qotatee qamadii biyya nyaachisee beela biyyarraa baase kanaa bar islaamni kan barbaadan isin. Ciminni kun yerootti fayyadachuun kun haala amala keenya ta'uu qaba. Kana ta'uudhaaf maal nu feesisa? Dura gatii yeroon qabdu beekuu barbaachisa. Gatii yeroo beeynee tartiiba goonee yeroo tan akka isiin tartiiba qabattu godhuu, yoo تنظيم الوقت waan jedhan karoorsinee yeroo tan tartiiba goonee waan dalaynu hunda karooratti kaayannee qabaachuudha. Namni shaanxaatti huccuu guuru yoo huccuu tan akkuma garteetti walitti martee shaanxaa darbite, shaanxaan dafeessi.